Lafa adda addaa jiraattanii tajaajila kanatti hirmaachaa kan jirtan obboloota koo hafuuraa iddoo jirtan hundumaatti nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u jechaa nagaan isinii dhiyeessa maqaa gooftaa Yesuusiin attam jirtu. Har'aa sagalee Waaqayyoo qabadhee kanan isinii dhiyaadhe ani Paaster Eeliyaas Addunyaan jedhama. Sagalee Waaqayyoo keessaa kan nuti waliin qooddannu Wangeela Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa 39 hanga lakkoofsa 43tti kan jiru wal wajjiniin dubbifannaa jechaadha. Akkuma beekamu yeroon baay'ee barbaachisaadha. Yeroo keenyatti akkaataan nuti itti fayyadamnu jireenya keenya irratti dhiibbaa mataasaa danda'e hin qabaata jechaadha. Waan xiqqoon bu'aa guddaa argamsiisuu hin danda'a. Kanaaf Luqaas boqonnaa 23 dhaqxanii gaafa dubbistanii sagalee Waaqayyoo waan ibsuu tokko qaba. Innis immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hattoota wajjin akka inni fannifame kutaa kana keessatti hubanna. Hattoota lama wajjiniin akkas jedha lakkoofsa 32 irraa gara oliitti ol deebinee yoo dubbisne lakkoofsa 32 fi lakkoofsa 33 irraa akkas jedha. Namoota hamaa godhan lamas immoo ajjeesuudhaaf isa wajjin geessani. Iddoo lafee mataa jedhamee waamamu yommuu ga'an achitti Yesuusiin fannisani. Warra hamaa godhanis isa tokko mirga isaatti isa kaanis bita isaatti fannisan. Warra hamaa godhanii achitti fannifaman keessaa inni tokko ati Kiristoos isa abdachiifame miti moo egaa'oo of oolchi nuunis oolchi jedhee isa arrabse. Lakkoofsa 39 irraan dubbisaa jira. Itti fuftanii gaafa dubbistani inni kaan garuu isa ifatee namana akkuma isaa firdiidhaan dhiphachaa otoo jirtuu Waaqayyoon illee hin sodaattu moo? Nuyi qajeeltootti nutti faradame hojii keenya nyaanne inni kun garuu homaa hin yakkine jedhe. Yesuusin immoo yaa Yesuus mootummaa keetti yommuu dhuftu na yaadadhu jedheen. Yesuus immoo dhugumaan sitti hima har'aa ana wajjin jannata keessatti in argamtaa jedhe. Heertuun dubbise kun Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa 32 lakkoofsa 33 akkuma kana lakkoofsa 39 hanga lakkoofsa 43tti kan jirudha jechaadha. Guyyaan kun guyyaa Yesuus itti fannifame. Guyyaa kana Yesuus wajjiniin namoonni akka fannifamaniif yakki kan itti murame isa wajjin akka fannifamaniif kan murtaa'e namoota lama isa wajjin akka isaan fannisuudhaaf geessan argina. Jarreen kun lamaan Yesuus wajjiniin fannoo baatanii gara iddootti lafa fannifamanii ga'an. Haalli hundumtuu xumuramee fannootti gaafa ol ba'anii yeroo muraasa otoo lubbuun isaanii keessaa hin bahin yookaan otoo hafuurri isaanii keessaa raawwatee hin bahin yeroo dhiphinaa hamaa tokko dabarsaa turan. Yesuus isaan gidduu jira. Isaan immoo bitaaf mirga isaatti fannifamanii jiru turan. Kanaaf otoo oliif gadi dhadhaatanii otoo dhiphatanii haala addaa keessatti yeroo isaanitti lamaan isaaniiyyuu hattoonni sun inni bitaas inni mirgaas yeroo isaanitti Yesuusin ilaalan ture. Jarreen kun maqaan isaanii akkuma caafni qulqulluun dubbatu hattoota jedheetuun kaa'a. Jarreen kun lamaan seenaa wal fakkaataa qabu turan. Waan tokko isaan godhu jira. Waan gargar isaan godhu jira ture. Mee jarreen kun lamaan hattoonni Yesuus wajjiniin yakkamaa ta'anii fannifaman kuni maaltu akka wal isaan fakkeessuuf maaltu akka gargar isaan taasisu wal wajjiniin haa ilaalu. Qabxiilee muraasaan kaasuu barbaada. Wanti wal isaan fakkeessu inni jalqabaa hattoonni suni iddoo isaan ittiin wal fakkaatanii inni jalqabaa lamaan isaanii namoota gara jabeeyyii turan. Lamaan isaaniiyyuu namoota gara jabeeyyii turan. Gara jabeeyyii jechuun maal jechaadha? Namoota garaa hin laafne gocha hamaa irratti kan bobba'an jechaadha. Akkuma macaafni qulqulluun dubbatu iddoo tokkotti hattoota akkuma kana saamtota namoota hamaa hojjetan jedhee iddoo adda addaa keessatti maqaa isaanii dhahaa jechaadha. Jarreen kun afaan Ingiliffaansaa they are robbers jedhe. Maatewos boqonnaa 27 lakkoofsa 38 gaafa dubbistanii robbers jedha. Saamtota jedheetu isaan ibsaa jechaadha. Saamtota jechuun kun maal jechuudha? Namoota ifaa ifatti humnaan namarraa fudhatan jechaadha. Karaa kan biraa saamtota jedhee kan inni kaa'u kun karaa kan biraa
hattoota isa wajjin wal bira qabne gaafa laallu akka Maatewos 27:38 dubbatutti robbers and thieves hattoonnii fi saamtonni garaagarummaa qabu. Kana jechuun garaagarummaan isaa maalidha? Saamtuu jechuun nama ifatti qabee namarraa fudhatu jechaadha. Ajjeesee ta'uu danda'a, humnaan ta'uu danda'a, dhoksaan barbaachisu ifatti qabee kan namarraa fudhatu jechaadha. Kanaaf jarree Yesuus wajjin fannifamuuf dhiyaatan kun lamaan isaaniiyyuu namoota ifatti qabeenya namaa saaman. Hattuu miti. Hattuu jechuun immoo hattuun dhoksee kan fudhatudha jechaadha. Dhoksee otoo namni hin beekin kan fudhatudha. Isaan kun garuu ifatti kan ifa baasanii hatan, dhiigni baay'een harka isaanii kan jiru, namoota lubbuu baay'ee ajjeesan, qaama namaa baay'ee hir'isan, yakka guddaa keessatti kan hirmaatan namoota gara jabeeyyii turan. Kun wal isaan fakkeessa. Inni lammaffaan jaroota kana wal fakkeessu maalinni lamaan isaanii walqixa Kiristoosiin beeku turan. Kiristoosiin beeku turan. Asirraa maal argina? Seenaa isaanii gaafa dubbisne jarreen kun Ayihudota keessa akka waan ta'anitti seenaan isaanii lafa kaa'a. Yihudoonni immoo waa'ee Masii, waa'ee Yesuus sirriitti beeku jechaadha. Waa'ee sirriitti beeku. Kanaaf amantiin isaanii amantii maqaa haa ta'uyyuu malee waa'ee Masii, waa'ee Yesuus, waa'ee Fayyisaa hin beeku turan. Dabalataan inni sadaffaan wanti wal isaan fakkeessu jarreen kun gochaan lachuu isaaniiyyuu wal fakkaata. Akkuma dura dubbadhe lamaan isaaniiyyuu hojii saamichaa irratti kan bobba'an turan. Dabalataan inni arfaffaan jarree kana kan wal isaan fakkeessu firdii wal fakkaataatu isaaniif kennamee ture. Firdiin kunis immoo du'a fannooti. Hojiin isaanii wal fakkaata, seenaan isaanii wal fakkaata, firdii wal fakkaataatu isaanitti murame jechaadha. Firdiin kunis maaliin du'a fannooti. Yesuus akka du'u murtaa'e, isaanis isa wajjiniin akka isaan du'an murtee xumuraarraa kan gahamedha jechaadha. Qabxiin arfan kun wal isaan fakkeessu. Haa ta'u malee inni baay'ee murteessaanii fi ana akkanatti xiyyeeffannee ilaallu barbaade eessatti immoo garagar ta'anii maaltu gargar isaan godha isa jedhu kana ilaaluun barbaachisaadha. Mata duree keenya inni irraanfatinaa yeroo xiqqaa kenname bu'aa guddaan immoo itti argame kan jedhudha mata dureen keenya. Hin yaadattu jedhee yaada. Jarreen kana maaltu gargar godhe jettanii gaafa ilaaltanii gaafa gaafattanii yeroo xumuraa yeroo hafuura baafannaan isaanii isa dhumaa fannoo irratti du'aa otoo jiranii garaagarummaan isaan gidduutti mul'ate jecha. Yeroo dheeraa keessatti otoo hin ta'in yeroo gabaabaa keessatti maal inni garaagarummaan attamitti mul'ate? Garaagarummaan isaanitti mul'ate yeroo ulfaataa keessatti ture, yeroo dukkanni eegalu, yeroo jireenyi isaanii dukkanaa'u, yeroo abdiin isaanii citu. Yeroo sana ture garaagarummaan isaan gidduutti mul'ate. Maa inni tokko sababii cubbuu isaatiif dheekkamsi Waaqayyoo akka isarra jiru hubate. Inni tokko immoo otoo hin hubatiin hafe. Hattuu sana keessaa inni tokko gara mirgaa, inni tokko gara bitaa jira. Isa kam akka ta'e adda baasee kaa'ullee yoo baate isaan keessaa inni tokko waan tokko hubate. Maal hubate? Cubbamaa akka ta'e hubate. Kan inni fannootti ol ba'ee jiru sababii cubbuusaa akka ta'e bare. Kanaaf firdii argachaa jiru, firdiin akka isarratti dhufaa jiru hubate jechaadha. Inni tokko garuu ammayyuu gara jabinaan cubbuuma isaa itti fufaa ture jechaadha. Maalinni jarreen kun lamaan gargar ta'an. Attamitti gargar ta'an? Yesuus gidduu isaanii ture. Yesuus gidduu isaanii yommuu jiru kana inni tokko akkas jedhe. Ati masiidhaa? Masii miti ati. Masii isaa hin dhufaa, isa hin fayyise dhamtee eegamte miti. Nu oolchi ofiis oolchi jedhee yommuu inni arrabsu jedha macaafni qulqulluu ni arrabse itti ga'isee jedha. Inni tokko garuu maal jedhee lakki yaa obboleessa koo amma iddoo akkam akka jirtu hubadhu fannoorra jirraa du'a jirraa rakkina keessa jirraa kun immoo anaaf siif hojii keenyadha. Inni kun garuu yakka hin qabu, yakka isaa malee hojii isaa malee dhiphataa jira jedhee jedha. Kana booddee deebi'eetu Yesuusin maal jedhaani gaafa dhuftu mootummaa keetti na yaadadhu jedhee jedha. Jecha garagaraa dubbatan jarreen kun kan isaan hojiin isaanii inni duraanii tokko ture, xumura irratti garuu jechi isaan fannoo irratti daqiiqaa xumuraa yeroo du'a isaanii sana dubbatan gargar ture. Maa inni garagarummaan kun akkuma makaafne inni tokko sababii cubbuu isaatiif dheekkamsi Waaqayyoo akka isarratti dhufaa jiru hubate. Inni tokko garuu otoo hin hubatiin hafe. Inni tokko hammina isaa isa yeroo dheeraa fi amala itti ta'e keessaa dammaqe. Yeroo dheeraaf amala kan itti ta'e isa sana keessaa hin dammaqe. Inni tokko garuu hin dammaqne. Ammallee cubbuunsaa akkuma itti fufetti jira. Yaada garaa geeddarachuu hin dhaqne. Inni tokko ganaa balaa du'a garasitti isa eeggatu.
Inni yaada garaa geeddarate sun balaa du'a garasitti isa eeggatu. Har'a isa du'u duwwaa miti. Mootummaa Waaqayyoo akka jiru kan amanu. Mootummaa Waaqayyoo boodas mootummaa Waaqayyoo keessatti jireenya akka jiru kan amanu. Amma kan du'aa jirullee yoo ta'e ganaa du'a isa xumuraa akka hin taane hojiinsaa du'a garasitti akka isa wajjiniin darbu waan hubateef gara Waaqayyootti deebi'u yommuu murteessu inni tokko garuu isa kanallee hin argine ture. Dabalataan dhumarratti inni tokko fayyuudhaaf tarkaanfii jalqabaa fudhate. Inni tokko garuu hin qophoofne. Attamitti fayyuudhaaf tarkaanfii jalqabaa fudhate. Yeroo inni sun Yesuusitti qoosu, Yesuusitti ga'isu, inni immoo dhuguman siin jedhe adaraa ati mootummaa keetti gaafa dhuftu na yaadadhu jedhe. Inni tokko diinummaa Waaqayyo wajjin qabuuf gaabbe. Waaqayyo wajjin diinummaa qabutti hin gaabbe. Araaraaf gara Waaqayyo ilaale yaada isaa guutuu Yesuus irratti kufe. Inni tokko ammallee carraadhumaa of dabarse obboloota ko. Carraadhumaa of dabarse. Kana jechuun maal jechaadha? Yeroon sun yeroo hamaa ture. Yeroo hafuura baafannaa isaanii isa dhumaa ture. Tarii kadhannaan namichi kun kadhate kadhannaa gabaabaadha. Kadhannaa dheeraa miti. Jilbeeffachuu hin danda'u. Soomuu hin danda'u. Waan biraa gochuu hin danda'u. Namichi fannoo irratti Yesuusiin kadhate sun. Maal jedhe? Gaafa dhuftu hidhiinsaa otoo raafamu, otoo dhiphatu, hafuurri isaa otoo gargar ciccituu ta'uu danda'a. Akka itti yaadaan Yesuusiin gaafa dhuftu mootummaa keetti na yaadadhu jedhe. Namichi jaalala dhugaa agarsiisuudhaan, yaada garaasaa jijjiirrachuudhaan, Waaqayyottis of kennachuudhaan, amantii isa fayyisuu danda'u Yesuus irratti qabaate. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yeroo akkamitti? Yeroo xiqqootti, yeroo xumuraatti, yeroo baay'ee gabaabduu taate, hafuurri isaa keessaa ba'aa otoo jirtu, yeroo dheeraa isaa wantoota baay'eetiin dabarseera. Saamichaan dabarse, ajjeechaan dabarse, qabeenya namaa saamuutiin dabarse. Garuu amma kan dhuma argate, hafuura baafannaa isa xumuraa argate, waan tokko dubbachuudhaaf, yaada garaasaa geeddarachuudhaaf, Yesuusin kadhachuudhaaf, aduu xumuraa, sa'aatiif daqiiqaa, sekendii isa xumuraa argate. Isarratti amantii Yesuus irratti qabaate. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Garaagarummaan hattoota kana lamaanii kan mul'achuu jalqabe fannoo gubbaatti. Akkuma kana bara baraanis immoo gargar ta'anii hafan obboloota ko. Bara baraan gargar ta'anii hafan. Yesuus isa tokkoof waadaa gale dhuguman siin jedha har'aa ati ana wajjiniin jannata keessatti hin argamte. Kana jechuun abdii jireenya bara baraa ni qabaatta. Namichi kan inni kadhate gaafa deebitee dhuftu mootummaa keetti na yaadadhu jedhe waan ta'eef har'a sittan hima gaafa mootummaa koo ati ana wajjin jannata keessatti hin argamtaa jechuusaati. Yesuus namichaadha. Inni tokko garuu isa tokko garuu hin deebifne Yesuus hin callise. Seenaan isaa callisumaan hafe. Kana jechuun inni firdii isaa wajjin cubbuu isaa wajjin gara du'aa deemee jechaadha. Kanaaf asirratti wanti nu barsiisu barumsi guddaan asirraa argannu maal inni filannoon keenya har'aa iddoo argama keenya boriif murteessaadha. Filannoon keenya har'aa iddoo argama keenya boriif murteessaadha. Aniif isin har'a filannoo keenya kan godhanne eessa? Filannoo keenya kan godhanne eessadha? Tarii bara keessa jirru kana keessatti adeemsi keenya maal fakkaata? Hariiroonni Waaqayyo wajjin hin qabnu maal fakkaata? Dabalataan Waaqayyo bara inni nuuf kennetti akkamittiin itti fayyadamna jennee yaaduutu nu barbaachisa. Carraa baay'ee nu miliquu danda'u obboloota ko. Sagalee Waaqayyoo kan dubbatu waan baay'eef keessaa qaba. Seenaa jarreen kanarraa kan nuti hubannu maal inni fakkii dhuma dhala namaa argina. Jarreen kana lamaan Yesuus jira, namoonni lama bitaaf mirga isaa jiru. Fakkii dhuma dhala namaa. Kana jechuun maal jechaadha? Yeroo bu'aan cubbuu adabaaf gara dhumaatti dhufu, miixuu du'aa jidduutti, dhiphinaa fi balaa hunda keessatti isaan gargaaruudhaaf garee lachuu gidduu kan dhaabatu Yesuus malee kan biraan hin jiru. Akkuma arginu har'a barri nu keessa jiraannu kun bara hamaadha. Cubbuun baay'ee hammaateera. Haalli hundumtuu ulfaateera. Adeemsi jireenyaa yeroon keessa jirru kun yeroo hamaa bara xumuraati. Waaqayyo waa'ee isaatiif kan dubbate keessatti kan raawwatamaa jiru. Bara kana keessatti akkuma hattoota sana lamaan gidduu dhaabate gooftaa Yesuus Kiristoos har'as namoota araarsuudhaaf gidduu dhaabatee jira. Argitanii? Inni garanaa cubbamaadha. Gidduu kan jiru Yesuus ture. Har'as gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gidduu cubbamootaaf abbaaf cubbamoota gidduu dhaabatee araarsaa jira. Hojii araarsuu hojjetaa jira. Har'as namootaaf dhaabataa jira Yesuus. Hattoonni sun lamaan yeroo Yesuus isaan fayyisuuf dhaabataa ture arganii turan. Amma garuu isa xumuraaf yeroo hafuura baafannaa isaanii isa dhumaa fannoo irratti carraa argatan jechaadha. Inni tokko carraa argate yeroo xiqqaa sanatti fayyadame
fayye. Mootummaa Waaqayyoo abdatee gara boqonnaa isaa dhaqe. Inni tokko garuu carraa isa dhumaa argate, carraa warqee, carraa gaarii sanallee otoo ittiin fayyadamiin hafee jechaadha. Yeroo meeqa kan nuyi carraa nuuf kenname otoo hin fayyadamiin oollu. Gara xumuraatti fiduudhaaf macaafa faarfannaa boqonnaa 90 lakkoofsa 10 fi lakkoofsa 12 sagalee Waaqayyoo nan dubbisaa akkas jedha. Barri jireenya keenyaa waggaa 70 yoo baay'ates waggaa 80 wanti isaan keessaa guddaatti lakkaa'amus dadhabbii fi rakkina isaan dafanii hin darbu nus baallee baafne hin sokkina. Lakkoofsa 12 nu ogummaa garaatti akka galfannutti ati guyyoota jireenya keenyaa lakkaa'u nu barsiisi jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. As keessatti sagalee Waaqayyoo gaafa dubbatu barri jireenya namaa baay'ee gabaabaa akka ta'e, akka qilleensaa akka ta'e, dafee akka darbu dubbata. Isuma keessaa yommuu waggaa 70-80 haa ta'uyyuu isa keessaa yommuu baay'eensaa rakkina akka ta'e sagalee Waaqa lafa nuu kaa'a. Kana nus jireenya keenya keessatti hin argina. Haa ta'u malee obboloota bara lakkaa'u waggaa lakkaa'u otoo hin ta'in bor maal akka taanu hin beeknu. Har'a duwwaadha kan Waaqayyo nuuf kenne har'a duwwaadha. Kanaaf har'a Waaqayyo nuuf kenne kanatti gana waggaa hamma kana guyyaa 365 waggaa isa kana lakkaa'u otoo hin ta'in jaalala Waaqayyo yoo ta'e isa hin arganna hin abdanna. Haa ta'u malee garuu akka hatticha isa fannoorra ture sana carraa xumuraa hafuura baafannaa ishee dhumaatti fayyadame guyyaa miti iddoo sanatti itti fayyadame sekoondiitti fayyadame daqiiqaatii gadi kan taatu isaan fayyadamee jireenya bara baraa keessatti qooda qabaatee du'e jechaadha. Kanaaf iddoo kanarratti sagalee Waaqayyoo maal jedhaa? Ogummaa garaatti akka galfannutti ogummaatiin akka deddeebinutti bara jireenya keenya lakkaa'u nu barsiisi jedha. Barri keenyi baay'ee gabaabaa akka ta'e beekuun nu barbaachisa. Yeroon dhaabbatee akka nu eegne beekuun nu barbaachisa. Kanaaf yeroo keenya Waaqayyo wajjiniin godhachuun akka nu barbaachisu. Yaada garaa geeddarachuun yeroo hundumaa Waaqayyo wajjiniin hariiroo cimaa qabaachuun nu barbaachisa obboloota. Kun immoo jireenya keenya kan guyyaa guyyaa ta'uu qabaan alatti cal jennee yeroo keenya akkasumaan dabarsuu akka nuti hin qabaanne. Kanaaf namichi sun yeroo xiqqaa argate kanatti bu'aa guddaa itti argate. Anaaf isiniif immoo tarii yeroo fannoorra hin jirru ta'aniif isin yeroo bal'aayyuu qabna. Fannoorra hin jirru ta'a. Akkamitti fayyadamne deddeebi'ii keenya guyyaa Waaqa nuuf kenne kana akkamitti itti fayyadamne jennee yaaduun nu barbaachisa jechaadha. Na yaadadhaa kitaaban dubbiserraa namichi tokko akkas jedheetuun barreesse. Waa'ee yeroo keessa jirru kana sirriitti akkamitti akka nuti ilaaluu qabnu akkamitti akka ilaallee itti fayyadamuu qabnu yeroo dubbatu akkas jedhee wanta barreesse tokko irratti yeroo hundumaa jedhe jireenya hiikkaa qabu jiraachuu yoo barbaaddan jireenya hafuuraa akkasittiin jiraadhaa. Innis immoo akka waan Yesuus kaleessa du'ee har'a immoo du'aa ka'ee borummoo deebi'ee dhufuutti jiraadhaa jedha. Argitanii Yesuus kaleessa du'ee har'a du'aa ka'ee borummoo deebi'ee dhufa jedhaate akka itti yaadaa. Yoo akkas gootan yeroon keessan hin qisaasa'u. Yoo akkas gootan Waaqayyoon hin kadhattu. Yoo akkas gootan hojii Waaqayyoo keessatti qooda fudhattu. Yoo akkas gootan tokkummaa hafuuraa obboloota wajjin qabaattu. Yoo akkas gootan namoota tajaajiluudhaaf of kennitu. Waan gaarii hojjechuuf yeroo keessan aarsaa gootu. Yoo akkas ta'e maaliif jaalalli Yesuus yeroo hundumaa isin keessatti ho'aa waan ta'eef waan isiniif du'eef waan isiniif du'aa ka'eef waan immoo deebi'ee dhufuuf inni kun baay'ee yeroo keenya seeraan akka itti fayyadamnuuf nu gargaaraadha. Kanaaf mee jireenya keenya keessaa lafti nuti haaressuu qabnu yeroo kana yeroo gabaabduu kanatti Waaqayyoo kan nuuf gochuu danda'u akka hatticha sanaa na yaadadhu jechuullee yoo ta'e gaafa dhuftu mootummaa keetti na yaadadhu wanti kun salphaa miti kadhannaa guddaa waan ta'eef kanallee yoo ta'e Waaqayyoon walfaan akka kadhannu Waaqayyoon hunduma keenyaa gargaaru hin kadhanna. Galanni ulfinni siif haa ta'u gooftaa jiraataa waan nu barsiifteef waan nutti dubbatteef maqaan kee bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Ati Waaqa jaalalaati, Waaqa gara laafessaa, Waaqa cubbuu namaa dhiiftu, Waaqa cubbamaaf dhaabattee jirtu harka kee bal'iftee. Yaa gooftaa yeroo kana sababii araarsuu keetiif cubbuun keenya akka nuuf dhiifamu harki kee abbaatti mul'ate araara cubbuu keenyaaf akka nuuf gootu yeroo kana si gaafanna jaalala kee haa ta'u. Yeroo kana obboloota koo gaaffii adda addaa qaban, rakkina adda addaa, qormaata adda addaa qaban, kan dhukkubsatan, kan gaddan, yaaddoo adda addaa kan qaban, darara adda addaa keessa kan jiran, nageenyi isaanii jeeqamaa kan ta'e,
dhukkubaan kan qabaman haala baay'ee keessatti warra gara kee ilaalan obboloota koo maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gara isaanii dhaquun jaalala kee haa ta'u. Yeroo hundumaa keessa keenyatti sisimachuu akka dandeenyu guyyaa guyyaatti ati gara laphee keenyaa dhufte haalaaf qormaata barichaa hundumaa akka nu dabarsitu si gaafanna. Fedha kee haa ta'u. Hunduma keenya eebbisi. Yeroo xaanus carraa biraatti deebinee sagalee kee akka waliin qooddanuuf gargaarsa kennuu baay'isi. Kan hundumaa waan nu gootuuf hin ulfaadhu. Maqaa gooftaa Yesuusiin si gaafannaa. Ameen. Yeroo jalqabaaf tajaajila keenya kan hirmaattan subscribe gochuun maatii akka taatan asuma waamichi isiniif dhiyeessina. Yaada yoo qabaattan koomentii jalatti nuuf barreessaa. Akkuma kana viidiyoon itti aanee gadhiifnu dursee akka isin bira ga'uuf mallattoo bilbilaa tuqaa. Ayyaanni Waaqayyoo hunduma keessan wajjin haa ta'u.